kabajumtota dawotota kenya amammo ke summota ko lamma faujin de bine walar gine jira hanga tumura kopi kenya nole da ka tutan gamanuman isinafke bagana gan uftan bagana gan ogde enyu jedamtu millamalitu simfide sirayo negale makanko kapso sorsun jedama kanana ni bakawu yedu feda bata numan and event promotion ira okay ato samuel tasfa ratin jedama أبتا نومان إيفنت إن بروموشن بكبودان درجة جيسة ورغم ما قال فين في النجرة تو بكبودان باي غاري ميل لما تو سين في دار هرر كان نون تو في نفي سجنتا كوبي فني واي إيريتشال السفتي وان تو كتو كو ما تيساك بروف تو في نفي سجنتا إيريتشال بركنا وان اجايبا مغالا فين فيني بكتيكي بكتي اورموني تيك افته يونا جاي رتي سغنتا جايبا كو بيسن دوفو كينيا ايي سنتي مودارفني اوكي سغنتان كيس مال مال فاق ابا قبسو يونا تندندن سغنتان كينيا سغنتا كونسرتي ريتشا غوديتا غلما وركميتي ارستو تا كينيا ببي كمولين كو بيسن امتا كينيا gole oromia hundara fan tibashan nan sisu daf ittimo akagamadani biro gari galgala gare kanu fana da barsani kan kope faneta saganta san malesmo saganta da balata idu woni kamna saganta banin sa irre cha jenne to kanuti kope sinejra galgalli walallo fi fashionis nijra kanakana kope fanne ya anni sangani ode fanno kabutti media hawasa korotti sinif peksi su daf matan santure artisto to heddu gurguddo da kan sin amma wali wajji wali galtani concert yojjechu da fi yaddani kan nena ka qamari ana wajjin lega fifth day vitas saniru gutuni akasuma simmo artisto ti warena ka andualam gada hamda georgia bugetacho artisto to gurguddo kan akamtini argachu dande sani inne jedu baye natti aga hamature akamt argachu dande sani artistoli kana arkachula fi bawai heddu dabarsene gara challenge jima ture dimma karshi lan wal kabate si haga ega me sponsor uter le nerganne basi murasal le cover nu gachu danda agaru sponsor uta baye nerge karshi heddu argatten jeda ma jero fakachu danda ga falalum male dugada basi murasa cover nu goda wanta dosa hin kabne kangaru تراكي ومتاكين ياتين وابي كيد باي كيسة دبري ارتستو تغانا عمان سي سودان كايونون كونسرتي كانا كاكو بيسنو في عدني كانا اتي ابسيني ساني سميرا كين هو بتاني كارا لافي سوماتي لقادا كان راتي غلطي فتشم بربادا لقا ورنو نفانو جتشو داف وادانو سينانيس ورنو لين ولي غلطي ملتي سانيس هدو غلطي مانجرا ايغا artistoni gurguddon kun argachun salba miti ega dufani mo isani fi simmo fin finetti concerti gudda kasi carra argatani esun baye carra gudda da yede yada sababin sa kuma jettan fin finne la fatiki ti la faqabso romoti bakatti oromumma sa duga agarsi sun rajira tu fin finetti magalo to romia baye kesatti yero hunduma kuma beknu oromman baye dagage balate argama don kun garu bakatti kiti yero baye garu finfinetti konsertonni titikkanis numa koppau isa kan kesani kana malto addatas kapsa konserti kan kenya kana dagodu galmi barkume kanuti erregne olida kesumota goloromia ra dufan kuma sodduma ol kuma sodduma ni macam na jannet kanuti ega jiru tiketsin se aga egam ol kanuti nu de majruda
ala sanan konsertin keenya adda ta jenne kan nuti kons artistoota kudani ole da kan nuti affere sabab sablamota fira kenya tan eddu sanille affere jirra welistoota sani welistoota sani sacherat perform ni godani bayo angari saganta kana kan adda godo galme barkume galma sena ugaru bachu da biyo te achirat artistoni kenyas artistoni kenya kan biyala tilet fani nufana irmatan nijrani tole samiyat mo malit debalta bulesiko kapson kaninin dubatin darbiratti akka garitti barinchini kopof nijra baye gari bulewon kenya kuta biyara dufanif yaddo tokkomale barmati kan andura baratame jira barmati su mali ni bakke kisara fanamike bakke kisana na anya ta wanar gate nyate ni kan ni dabe bishanu ge qorran no talama bula amma garu yadanu yanne galma barku me sada kisati ni expectation in kenya yote ka te gar na makum sodomati gati ni sensas medala wala oga galma barku me senan concert chelalu qofato ntane bakka argatan sana boqochu dandaw moransa guddada e gumsa qaba nyati qulqullu tu qopaye jira akka gari tijechu yo akka tasarabbi namatin fidin le male mudannoni balan wayo bala way mudate yo kinnami dukufachu dandaa kufu dandaa namni dukubaddada qabachu dandaa yo wanti ku mudate le timi medicala takka konsertiratti argame be ambulansi ko faddabata nungaru timi doktorota no hokkanamu narsota walitti qabudan mobile clinic yerodaf mora sana kisatti ko pesine jirra male jinjere wanta hafinjuru konserti bareda ko pesine jirra duka konserti bareda te amma namone kan kasa jirani gatin ke san baye qalida male gati amma kana qale sun barbaci se meka sinjana meka tira kisa me kuma sadi da bite dalma akaza shi tin gati hin arbe sani gati sense kenya ai duwat dabalani duwat wala dabalani oh sagantan nuti galma barkumet concerti da sense janne kan nuti kopesene qarshi di basadi qofane da basadi qofa baye salba da nyan le mochi dabalatani akka garit namni umna qabuna kafaya damutti dunkanonna dada qopani inega ma am walu magalatte concerti sanaf sense kapaltin kambar bachisu qarshi dibasadi qofa qabate dufu qaba ajachuna normally qarshi dibasadi nyatammo gati madalatin akka qopa utti ittiyanne nyata qofammo dugatis dugati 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 disjera bayso nyata dugati jedam nyata dugati mali finamoni tokotoko wa margatan godani bishan etti unatani taw dugati wan number baden go sakami humnesi jabatani akashubisu dandanitti artistota jejjalatan wanta efi yero tokotoko tustin bekamini ichifte inda dafda imbelofta kana fi nyata gari dugati gari nachiti jiraachu ega concertoni yero heddu numa koppaw garu kayon sin akka kayotti qabatani concertin kun oto milkaye jittani yadan mali wanada kayon kenya waloma walo oromo walitti ugeisu mali fi akumargitu kankoti kansati kansheti kanni warragamati ka warrakanati male kan oromoti kan jedu gade ralitta kanafi anaka dunfatiste akada abata kenyati oromo walumsine nega peace advocacy wanna jedu kabanetu recha naga recha tokuma recha ti oromon bilisa walarge walin tabate akaduri sana gama kenya kanatu te gama kesani mal tujira jedani taani kan mariyatani kan baragari fitti kayi fatan kata uf jinnitu yanne uf ne yechu serba qofa miti wayzo kayo heddo e befama da rechi nagaya kata u kan oromum mafi dudan adan kenyetti e nyuman ken calakisibo yerondu ma recha yero yada doni bakkanitti dake oromum ma ko halanitti agarsi sudanno yo tiqinille jiraate sababrawo jinille enne kunni argite kiyenne kunni
uffata aadaa Oromoo babbareedaa, dizaayinoota hedduu babbareedaa, dargaggoota babbareedaa, shamarran babbareedaa bakka itti argan. Sagantaa biraa hoo konsertii wajjiniin konsertuma qofaa qopheessitanii deemtu moo sagantaa biraa yaaddan immoo qabdu? Sagantaa biraa akkuma sala jalqabaa ibsuudhaaf yaalame galgala walaloo faashinii qopheessinee jira. Sirna baniinsa torbee irreecha ofiishaalii kan itti irreechi jalqabame jennee irratti qophiin jira. Kana sadan walitti meejar goonee qabamee jira. Egaa sagantaawwan akkasii amma galgala walaloo afaan Oromootiin magaalaa Finfinneetti irra deddeebiidhaan otoo qopheeffame jedhame yeroo baay'ee namni gaafata. Waggaatti yeroo irreechaa uma hin dhabamu galgalli walaloo akkasii galgalli walaloo biraas kan qophaa'aa jiru. Argeera bokkuu aartiidhaanii akkasumas immoo sagantaawwan hedduun magaalaa Finfinneettis magaalaa Finfinnee alattis ni qophaa'u. Garuu kan Finfinnee akkuma sila jennee eenyummaan keenya aadaa keenya maalummaan saba kanaa kan itti mul'achuu danda'u magaalaa guddittii keenya irratti waan ta'eef kun Oromummaa gadhaabuu irrattis immoo kunoo yeroo baay'ee wanti nuti duubatti harkifanne siyaasa isaa gurguddaa hojjechaatuma jira sabni keenya garuu siyaasi gurguddaan kan saba sammuu jijjiiruu danda'u eenyummaa sabaammoo sirriitti agarsiisuu danda'u kan gama aartiitiin gama muuziqaatiin gama walaloo ogummaaf hogbarruu adda addaatiin darbu kana Oromummaa gadhaabuu keessattis kun shoora olaanaa taphata. Barana qabsoonfaa gareedhaan taatanii Finfinnee keessatti goobee sirbaa turtanii manneen adda addaa irratti miidiyaa hawaasaa irratti isin argaa turre. Akka dargaggeessa Oromoo Finfinnee jiraatu tokkotti Oromummaa kee karaa ittiin agarsiistu argachuun kun akkamittiin ibsitaati? Dhugaadha. Finfinneen giddu gala qabsoo Oromoo qofaa ta'ee osoo hin taane waan handhuuraati. Handhuuraa fi handhuuraadhas. San keessatti eenyummaa kee aadaa kee agarsiisuu kan qabu nama eegoo osoo hin taane ofii keetii waan gochuu dandeessu yoo gootee booda nama biraa atis kootuun irratti nu waliin hirmaadhu waan jiru sanaaf heeruu dandeessa. Goobeen dargaggeessatu sirba. Akka dargaggeessa Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatuttis immoo nuti hiriyoota faana goobee aadaa keenya beeksisuu waan guddaan aadaadha. Sabni aadaa hin qabne ofuu hin qabu. Akkasitti an beeka waan ta'eef bareechineetuma sona irreechaa fakkeessuudhaan sona birraa bareechuudhaaf waan itti qophoofnee haala miidhagaadhaan Finfinnee keessatti waggoota arfan darbaniif illee hirmaachaa turre. Amma garuu bal'inaan irratti hirmaatame. Sun hundumtiyyuu amma bu'aadha argaa deemaa jirra. Dura tiimii tokko lama qofatti ture amma tiimii bakkee hedduutti qophaa'e. Kun amma warraaqsa aadaati. Warraaqsa aadaati jedhee ittiin ibsaani. Warraaqsa aadaa Finfinneetti dargaggeessa Oromootiin godhamaa jiru. Baay'ee waan ajaa'ibaa. Egereen ilmaan keenya magaalaa Finfinnee keessatti ani eenyu jedhanii of hin gaafatanii ani abalu jedhanii of ibsu. Ani Oromoodha jedhanii aadaan koo kanadha jedhanii of ibsu warra danda'an uumaa jira jedhee tanan abdadha. Saamiinis immoo warraaqsa aadaa kana keessaa warra daran finiinsan keessaa tokko si'i uffata aadaa yeroo adda addaatti uffata aadaa meeqa qabdaatu dubbannu? Hamma isaayyuu hin beektu baay'ee. Yeroo baay'ee sagantaawwan Oromoo gurguddoo jiran irratti uffata aadaa garaagaraa faayamteeti kan dhiyaattu. Oromummaan inni akkamittiin maaliif akkas gootamu yeroo baay'ee? Yoo ofii keetii of mul'iste malee oromi dhufee bakkeetti isin ilaalu. Aadaan keenya immoo ganaa hin tuqamne baay'ee. Ganaa kan dhokatan baay'eetu jira. Ispeeshaalii uffannaa amma fakkeenyaaf ilaalu buleessa koo qabsu asitti ilaali naannee ilaali. Kan koo? Dhiifama guddaa. Kan fakkaatu waan maal? Kan keessa yoo ilaalle nama mazimmee karaa darbaa jiru. Otuma teenyee haasuuf nu ilaalte oduu hin jaallatiin ilaala. Jaallatus jibbitus inuma ilaalta laaluunsaa jedhamu. Laala jechuun immoo maalidha kuni jedhee galeetu investigeeti godha. Gaafa investigeeti godhu waa'ee Oromummaa waa'ee aadaa baraatu deemsii galee kan waa'ee ijoollee isaatiif kan aadaa barsiisee hin beekne nurratti argee deemee dhaqee ijoollee isaatiif hojjetu. Anaanammaa suuraa koo arganii ijoolleen namumti Oromoon taanillee wayyoo uffata kee kanan barbaada maalnaa wayyaa eessatti hojjechiifatte
نونی سیمبار بار نانو چه چیزی بیتی تی گیفتی نو که نیرون آن که نل فن بکن دیمیت مالف نم نی آدا که بیتی نه که نجیره ارگمیت چرا ارگمیتی آن افیکو بک اکن افیکو لات اتین لاله بیت مالفی دوگار گاه فجر کار نی اکو مکابسون جله وگا افرو گاه ما خوره فن فن نگاه فجر کار میکنن مقاله کنه کیستی موفمنتی چه من قد أمك باجني على رتيجة شو لوان برامتي ورمونا كان يجيب بينس أنا ما برار راهين كابني ورمونا كان يتوكل ما لاف دي ماجرو وعدا سامولي سوف ملي وان براتي فكان ثاني راكي قدا ثاس سنيرة جولين أوف أستني جرا مقالة في النهاية ست ألا ثاني قدا ثاني أفان ثاني بيكن إن ما ثاني بيكن وان توكو إن قدي بقيتي دوبات يو تنجلاني akan fayar alis inje cula akan kana anjuru sani fakita u barbar netu kana jal kabne amma sitti fufna dugar yero mura sabode ufata ko yero hunda hoji afle wonno ta da kasingo de jadi ya dar malif karshi me ka basne binna beta ka di ay rinke kan biya ala ya ngaru yo fi kenya hoji chi fanne designer uta kenya inje jebe sina e wanu fi kenya industry fashion yoro mosimu modern ta adi masigale ega ايغا قبصوفي سامي غلغلو وللو فاشيني رتس كونسرتي ريتشا غوديتشا جلابولتي فينفينيتي كوبيستنسر اكملكي غودا ارغتني في سامنيكي نيستوفيتي بوهاري غمدي اكغلو ترا غودان سيني فوا كيسوما كوتاتني نولين وان ارغمتنيف غلطو ما سنينجا غودا غلطو ماي غمداشو اكنو راين نفني متس كوتا ولين بشننا yero gari dabarsina numan event and promotion harka business ni kala toma cara kanan dawotoni kenyasi concert recha jalabulti daf qopa ajru magala finfinetti akera hafne sinin janna kara gamadasho undumti kenya chitufne walin dichirne chubifne tabanne ada kenya fenyuma kenya sababiya kana kesajru kesatti akka agarsivnu cara kanan singa fadda kabajamto ta dawato ta kenya guya hara kesumma kenya samuel fi qabso ra wa e saganta sani magala finfinne galma barkumet copy recha sati gudditje copy susani nutti manijo hanga tumura copy kenya twan walinta tanif galato masini jecha torban kesumma kambro kabate sini yachu af wada sini sena baga ayyan recha gesser nagatti